Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Qabamtee. Akkanaa tanaan barbaada. Insha Allah eega salaamtaa warra jannataa walirra salaammanne, waa hunda dura Rabbii keenya ka carraa walitti deebi'uudhaan nuuf kenne, ka carraa eega bagartee Ramadaanaa amata sadaffaadha manni kun masjiida kana keessa dhufee isin ziyaareen ture. Ka yaadatu ni yaadata, carraa haala bareedaa eebbisaa keessan irra dhufuudhaaf. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Maaddaa Araasii ta aanaa Soofii Araddaa Awubarkallee keessaa akkana boba'aa jirtu qilleensa irratti arkeetiin arra Rabbiin ijaan dhufeen agarsiisa. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Mee takka takbiirtaa lubbuu teessanii kanna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maasha Allah, haala gaariidhaan nama gammachiistanii, ahkaama waan duraan tuulatti ol dhaggeeffachaa ture ni jirraa jechaa jirtan. Ilmaan see Adam ni jirtanii? Ni jirra. Ilmaan see Adamii misi? Ka barachuun jiru ilmaan see Adamii beeka. Adamoo ni jirtanii? Ni jirra. Mee Adam ka jiru harka baasa. Ka barachuun jiruun baana. Kan barachuun jirres ni barannaa? Mee baasee wajjumaan. Allahu Akbar! Adam kiyya matuma gubbaa si gaddaawaa jiranii, mee laalaa tana Rabbi si haa baasu. Nama baratee gartee laalaa tana bee Rabbi si haa taasu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa haawa isinumaa biyya tana nuu bareechuu jira. Rabbi si naa milkeessu. Yaa Rabbi aamiin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkuma walii galatti nama kana hunda afeeree, والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. يا المنما أناتو غرا هذا تيسنيتي إسن قباسي أكمن والله ربي أنا إسن قباسي إيجا بودا yeroo gabbaatan ambiyaan qabi, ulaman qabi, barattoonni diin Islaam tokko hawaa beeku hin jiru yaa. Eegas boodaan wanni namni wayiin baru waa sadihi tanin ani isiniif kenne: waja'ala lakum sam'a, dhagayaadhaan namni waa bara, wal absaara, ijaan namni waa bara, wal afiida, onneedhaan waa barani. Sadeen tanaan hin tattaa'inaani, la'allakum tashkuruun kaa qara'aadhaani. Manguddoodhaaf wanni carraan manguddoodhaa kenname tokko hin jiru. Namni gurri isaa dhagahu, ka ijji isaa agartu, ka onneen isaa waa beektu, afeerraa aayaanni kun nu qasasuu ta'a yoo akka tatte. Aayata kanarraa lallabbii dhageenyee warri jiru harka baasa. Allahu Akbar. Sodaachaa baafte yaa kun. Aayaanni kun si qasasuu taa'a. Dhageessee lallabbiirra. Dhageessee lallabbiirra. Jala awwaattee. Oo sagalee takkaan jira waan jenne. Irraa dhageessee. Akkuma gartee harka baaftee niin awwaadhe jettetti, nama carraa Rabbi mijjeesseef Rabbi si haa taasisu. Yaa Rabbi kiyya aamiin. Yaa Rabbi kiyya aamiin. Haawwan keenya gaa maaddaan haraasii bar zamana kanaami gidduutti gartee gaa dagatamtee amma zamana see Adam nuu deebite malee, zamana nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Dubartoonni, hadiisni kun Sahih Bukhar keessatti argama. Lakkoofsa hadiisa 101 irratti maal jedhe gartee haa Ibnu Abbaasin hime. Hadiisa Abi Sa'iid al-Khudri. Dubartoonni maal jedhaniin nabi dhufanii, yaa Rasuulallah, ghalaba alayna ar-rijaal, dhiirowwan nurratti gartee haa barnootaan isaanis sitti aanaa nu injifatanii jiranii, faja'al nuuf godhi jedhan, if biraa guyyaa tokko kamaaddaa raashii dhufnee sirra barannu jedhan. Allahu Akbar. Dubartoonni gaafa sanii warri Madiinaa warra onnee qabu qomatana dhawatanii, nuti guyyaa tokko sirraa harkachuudha qabnaa jedhan. Isinis warruma akkasiin na fakkaatan. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Ahkaamaa jiidhaa akkasuma gartee kaa waan silaa guyyaa qiyaamaatiif nama fayyadu waan hambiftan takka hin qabdan, teenyee isinii caqasaa jirra. Carraa kanarra ga'uudhaaf mee gammadi. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Akkuma laalaa tana baatanitti eebbisaa kanarraa ka guyyaa qiyaamaa saniin nama gammade Rabbi si haa taasisu. Yaa Rabbi kiyya aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Wanniin isinit dhaamu. Wanniin isinit dhaamu akka hawwanitti. Barachaa jirtan, maasha Allah, isinirraa gammannee eebbisaa keessan irratti akkatti isin garre. Jijjiiraminsi nama barateetii fi kan nama hin baratinii adda ta'uu qaba. Maal keessatti? Haala gaarii keessatti, abbaa manaatii wajjin jiraachuu keessatti, akkasuma ollaa wajjin jiraachuu keessatti. Namoonni waa baratee sheekarraa dhagiyaa jiru, sheeka keenya Sheekh Hassan irraa Rabbi galata gurguddaa sheeka kana boo Rabbi haa kafalu. Laffaatii isaa kunoo gartee kaa baadiyyaa tana keessa masjidni kun ni hima. Osoo nam tokko hin dubbanne akkanuma namni dhufee laalee qara'ee ni deema. Sababa isaatiin jijjiirama guddaa kana dhuftan. Akkasuma sheeka keenya Sheekh Ibraahimis araddaa tana guutuu hanga araddaan galma shiiraa dhiiroota nuti imma keessaa dhufnu tun dhiiroo namuma akkasii araddaa san irraa itti gaggalloo hanga jaan takka maqaa walitti tokko godhannaa hanga jaan takkatti. Allahu Akbar! Sheekotii teenya lachuu firdawsiidhaan boo Rabbi haa gammachiisu. Yaa Rabbi aamiin. Hawwiin isaanii isinummaan kun mul'attanii waa barattanii waan Sheekh Aadam achirraa gad eegalee bakkaan gayaa jedhe. Wahuma san hojirra oolchuudha isinis jalaa hawwaattanii jirtanii mee barnoota kana gama hojii jijjiiruudha. Gaafa nabiin akkas je'an san wajjuma jirraa mee hawwan keenya. Nabiin guyyaa godhee fi Bilaali wajjin dhaqee barsiise. Wanni waan nabiin barsiise keessa irra hedduun dubartootaa warra ibiddaatii jedhan. Maalii warra ibiddaa ta'anii jennaan, isaan abaarsa baay'atanii jee dhugaatti hime, mataa jirutti imaama maran. Abaarsa baay'atanii jee namnummaan xiqqoo isin aarsuudhaaf jecha abaarsa sanirra guddaa darbattanii jee. Eegas booda maal ammaas jennaan, haqa abbaa mana akka bartanii. Abbaan manaa bara dheeraa yoo tolatti oole, guyyuma tokko hawaa irraa wallaaltetti amala afaan isaa xiqqoo wal dhabnaan arrumatti takkaa kheyrii sirraan garra jettiini. Haalli kun ni jira moo hin jiru, hawwan keenya? Ustan isinis akka isinitti haalli kanaa kun ni jira moo hin jiru? Hin sirreeffannu. Warra sirreeffatee Aayishaa wajjin salfii dhaabbate Rabbi si haa taasisu. Afooshaa Khadiijaa nama gartee barnoota fi kanaas hojiidhaan jala namni Rabbi si haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Aadamuma kana mataa keessaa gattuma jirraa. Aadam kiyya numa jirtaa mi'ati. Anarra siifin haasa'uu barbaada hunumaa. Isaan kunuu sababa keetiitiin baratan. Silaa ati mana dhorkite ni dhufani. Hin dhufan, ammoo wal godhacha jiran isaanis, maasha Allah. Allahu Akbar! Isinis gama salaataa, gama masjidaa, gama barnootaa oofuu qabdan, ni taati moo hin taatu? Warra lachuu gartee wal garteef, gama lachuutii nama wal agarteef Rabbi si haa taatu. Yaa Rabbi kiyya aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Kadhaan gartee kaa wanni gartee kaa isin kadhattan, namni bakka waa baratu waa kadhate hedduudha waa argata. Haala kanaan immaas waa shan ta dubartoota ibiddanee xurraa, ta duraa abaarsa baay'achuu, lammaffaan maali? Akkasuma wanni abbaa haqa abbaa mana akka furu wajjuma jirraami. Awwaan kana guyyaa walii yoon deebi'e isin hin gaafa. Waa meeqaan himuu deemu? Waa shan. Maali isin? Abaarsa baay'achuu takka takka na jalaa ja'a. Lammaffaarran maali jennaan, haqa abbaa mana akka furu, hama heddommeessuu, ibaadaa laaffisuu, akkasuma gartee mataa banaa deemu. Waame waa hanga kanaatu hijaaba dhiisanii ibaadaa dhiisanii deemu, waa hanga kanaatu dhalaa irra hedduu warra ibiddaa godha. Yoo hanga kana eeggatanii dhufan, irra hedduu warra jannataa isaanii. Hadiisa sahiha keessatti Nabi alayhi salaatu wassalaam irra hedduu warra jannataa isa Rabbi isin haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Irra hedduu warra jannataa silaa'u uumatti waan Rabbi isin baay'iseef numa taatanii jama'aa san keessan nama ramadame Rabbi si haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa hawwan muslimaa, jabaadhu, baradhu, dubartoota Madiinaa fakkeenya godhadhu. Waan asirra dhufteef jabaadhu, hubadhu, amaanaa jabeessi, ilmaan barsiifadhu. Tarbiyaan jalqabaa si ta'uu hubadhu, waan bartee barsiisi, ulama kennadhu. Mee narraa qeebalii haadha ilmaati guutuu fi nuuf kenni. Haqa amaanaati. Ol ka'in hawaasa hoo yeroo ammaa. Mana orkestiin godhu. Ol ka'in. Nasi gaza. Yaa hojii jirraami? Ol ka'in. Alhamdulillahi, faaruun cufti keeti, sumaan nu qajeelche islaamummaa haadatti, guutuu fi nuuf kenni. Haqa amaanaati. Haqa amaanaa jaha isin bira keenya ergaan kun. Guutuu fi nuuf kenni. Guutuu fi nuuf kenni. Alhamdulillahi, faaruun cufti keeti, sumaan nu qajeelche islaamummaa haadatti, guutuu. Guutuu nuuf kanni. Guutuu nuuf kanni. Dhaamsa tokko qaba dubartii muslimaa, soomanni ramadaanaa sirratti dirqama. Garuu hoggaa deeyse siif achisiifama malee sirraa nafuu qadaan kafalama. Ammas aadaa ji'aatiif si fayyamama, amma murtee nyaattee booda ni baafama. Soomanni amaanaa, dhagahaa jam'a, qadaa hin hifatte yaa haadha muslimaa. Jabeeysi eeggadhu fardiif sunnaa saatii guutuu fi nuuf kanni. Guutuu fi nuuf kanni. Jecha fide asiis na dubbise, ammaan dubbadda waan asiin na bobbaase. Dubartoota keenyarraa dubbiin tun dhageeyse, nama jiru jira saatu dhageeyse. Hoggaa ramadaanaa keessa ilmoo deeyse, kafaltiin soomanaa isii irra wal geeyse, ramadaana hedduu osoo hin baasin geeyse, qadaa maaliin ja'a ifiif na dhalchiise. Yaa hawwan muslimaa gurraan na dhageeyse, namni kana yaade ifiif hin xiqqeeyse. Rabbiinuu nagayaan ilmoo si dhalchise, amaanaa isaa guutuun hangam si yaachise. Ahiyyaa soomana mana rabbiiti, guutuu beenuuf kanni, guutuu beenuuf kanni, guutuu beenuuf kanni. Insha Allah, amaanaa soomanaa tanurra gartee rabbiin gaffitee, "Faman shahida minkum shahra falyasum", namni isinirraa baatii ramadaanaa isa dhaqqabde haa soomanuu. Ammoo "waman kaana mariida aw calaa safarin faciddatun min ayyaamin ukhar", qadaa kafalaadhaa waan rabbiin nun jedhe. Ni kafallamoo kafal? Warra kafalee amaanaa tana guuttatee dhaqe rabbi isin haa taasisu. Yaa rabbi aamiin, yaa rabbi aamiin. Insha Allah gaa sheekaniis hedduudhaan na booda hafee as biraas dabree wasana sheekanii nyaachuu hin barbaadu. Arraaf asuman irrattiin isinirraa gartee gabaabbadha. Asittiin gabaabsaa dhaamsa kiyyaa'anii, yoo rabbiin naan fedhanii deebi'anii na keessa ciccirtee mana rabbii tuni akkaan himuu fedhutti buqqa'uu dinnaani. Rabbuma naaf kadhaa yaabboleewwan diinii, maqaa na dhahuudhaan natti hin qusatini. "Walakum bimithlihi" jetti malaayikaanii, wallaahi milkoyne waliif kadhannaani. Wal nu haa agarsiisu booda gammachuuni, hanga wal agarru, ayyuhal ikhwaani, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu jedhee dhumarratti, guutuu fi nuun kanni, guutuu fi nuun kanni, guutuu fi nuun kanni. Insha Allah, gammachuudhaan eebba boodaan rabbiin waliin nu haa deebisu jijjiirama addaa irratti. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Inshallah, obboleessa keenya Ustaaz Ibrahim Sheikh Yaasin irraa gammaddaniini? Irraa gammaddaniini? Soommanaas ni kafaltaniini? Inshallah, guyyaa har'aan tanaallee Ustaaz Suujii Baadhaas akkuma isinii afeerre sagantaa bakka biroo kutan. Inshallah, sagantaa eebba maaddaa haraashii hawwan ganda kuraa ta dhuftu irra ni dhufanii isaan ni argamanii. Isinis ni jabaataniini? Soommanaas ni kafaltaniini? Rabbiin dheeraa jiisee jala fiddaniini? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Inshallah, jijjiiramni kun hundi dhugaa egaa sheekha keenyaa Sheekh Hassanii fi Sheekh Ibrahimiin akkana isinii argame, isaan ni jaalataniini? Mee isaan ni jaalataniini? Anillee isaan ni jaaladha, akkam jettan? Mee maaliin agarsiisan? Mee maaliin argi? Mee harka kee ol qabi. Ni jaalattaami? Ija keetiini? Ni eeggattaami? Ni kabajjaami? Waalima wayiitti dhiiftaa? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sheekkan keenya nuuf gartee jireenya keenyaami. Isaan jala ni aanaami. Isaan ni dhageenyaami. Qaalii isaanii ni goonaami. Munaafiqa wayiitti dhiifna. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Inshallah, kanumatti aansuudhaan ammaas shamarran tokko lama nuhame, kana boodaan sheeka keenya inshallah itti isin aansinee. Firii teeysan ni garsiifnaami. Hojii teeysan ni garsiifnaami. Aamiin jettaniimi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inshallah. Ijoollee namoonni kan jira. Kaan mana mi'a safma daddabaree ilaalle. Shaayii feetan moo buna feetan?